taay wanti si harkaa baatee jirti marroon aabaa fudhatee jira namni hundimma marroo laala malee namni qubaa'uu si qabu hin jiru mangudduma akka ta'eetii ta biyya alaati daa'ibara hidhattee yaatu tana fa'aatu ichi si laala malee tun ifiifuu baayoloojii nu geggeessaa jira si galee dhiisi firraa dalagaa jira abbaan dalagu kufee kuffisaa jira cabsee beeysee hiikkachaa jira miseensota biyya alaa kanatti harkaa diidanii nama buusii baasuuf dhabdee waboon ifirratti hirkannoo qabsoo ifirratti hirkannoo godhaa jirti isin rakkisaan jirtu isin maa rakkiftan maa oromoo jalaa burjaajeessuun barbaachise mee dargaggoota carcar keessatti harargee lixaa hancaratti rashaname san ibsa tokko baaftanii isin ilmaan oromoo rashaname makalaakiyaa rashaname ibsa tokko baaftanii paartii mormituu ta amaaraa bar amaaraa keessa yoo beera kabalanillee jaartii akkasii ta abaluu ta mangashaa tarrafa mulgeeta ichi kabalanii jettee ibsa baaftii bar hanga akaakoo abaabuu yaamte mee isin joollee dheengadduma harargee lixaa tanaan rashanamte tana ibsa baaftanii barattoota joollee teessan ta qeyroo gartee cabxee bayxee biyyatti isin galchite sigale ta ifii duutee ifii lafeen isii cabxee ifii dhiigni isii lola'ee lafarra yaa'aa dhiiga joollee sanirra yaa'aa galtan mee joollee tan akkana godhuun haraamii joollee tana dhiisaa jettanii ibsa tokko baaftanii akkamitti aangoo harkannaa akkamitti aangoo qooddannaa akkamitti gartee qabsoo finiinte tana dura dhaabbannaa akkamitti gartee marro gufuu taanaa akkamitti jaawar gattiqqeessinaa wanni isin dalagaa jirtan tanaami sigale tanaami wallaahi billaahi marroo ka xiqqeessu ka ol kaasu hujiisaati jaawariis akkasuma hujiisaati dhugaan siiban isin lachuu dhugaan isinii himan amma namni gartee isin bira kutee jira sirna kana xumurrisaa akkamii mootummaa akkam abiyyi booda mootummaa akkam qabaachuu qabna irratti haasa'u jira malee sigale abiyyi wajji haasoyna namni juumee tokko arki nama mataan fayyaa qabu hin jiru jechuudha sigale abiyyi miti sheeyxaanni fannoo miti sheeyxaanni osoo deemee dhufee sheeyxaana san fila ummanni biyyaarra ati maal goota magaalaa teessee nyaattaa bashannantaa makiinaan bobbaatee galta gibirri si gubutti hin jiru ilmoon teessi jalaa fuudhamtee raayyaa ittisaati jedhanii ajjeefamaan jirtu sigale ajjeefamaan jirtu halkan milishaan dhufee si cafaqaan jiru jaartii teessi jala tumaan jiru gubachaan jirtu maal goota waan ummanni oromoo keessa jiru rabbii tokkicha qofaa beeka ati zabanyaa gartee haa shanee eegi jedhanii halkan sii guyyaa akaafaa oole akka qotee bulaa keenya gartee dukkana keessa dhaabaa bulan karaa gubbaa shanee eegi jedhanii dhaabaa bulan hoggi inni gal subii salaatee xiqqoon mataa lafa kaajee milishaan gibira kafali duruu dhufee hulaatti dhadhaye ati kana gubachaan jirtu maal goota makiinaa keessaa gabbuutee makiinaa keessaa ol baata maal goota tokkummaa ummata kanaa yaadda maal goota injifannoon ummata kanaa si gammachiifti sila ati aangooteechi garta malee teetii gubachaan jirtu ilmoon si jalaa xaragamaan jirtu beelaan dheebuun si gale jaartiin tee ulfaan ambulaansiin dhuftee mana hakimaa geessitu hin jirtu karaan hin jiru bu'uuraaleen misoomaa keekaman cee hin jiru si gale ati ifii gartee yoo xiqqishoo mataan si dhukkube ambulaansiin dandinni godhaati karaa bilicirra ceehaa si gale manatti kiniinni si dhufa maal goota silaawu hin rakkanne hin gubanne si gale maal gootaayi akka ummanni kun tokko tahee gartee sheexaana kana ofirraa baasu kaasurra maal gootaa gale si gale yaa abaa'oo bilicii abaa'oo hiltan akkuma sheekotii manzaraati sheekotii manzaraa ta guyyaa dheeraa
dhayxee hiltan ooltu dabbaa beera amaaraa kana laalaa ooltu guyyaa dheeraa maasha Allah jedha dabbaa Adaanish kana laalee taa'e sheekotiin manzaraatu maal godhan isaa ilmaan isaanii kun Austraaliyaa qaraan Kanaada qaraanii kun Dubaay qaraanii sheekotii manzaraatu maal isaan dibe kadhumu kabuqqa'u kawaraana yaa'u kamilishaan cafaqu qotee bulaa kana ilmaan hiyyeessaati maal godhan silaa siga ati sanumaa jechuudha ati sanumaa jechuudha sosaniifuu ummata Oromoorraa harka kaasi buleessa kaasaa manguddoo teenya kaasaa ummata Oromoorraa feetanni kaaftan feetanni dhiibi isinumaaf irra jala isinumaatutti qaana'uu ta'a qabsoon Oromoo tanaanii dhaabbatti wallaahi hin dhaabbattu Oromoon mirga fi falmachuu tanaanii dhaaba hin dhaabu osoo jaawar gabbee dhaabbadhaa jeen hin dhaabbatu ummanni Oromoo ummanni gubachaa jira beelawaa jira gudeedamaa jira buqqa'aa jira gibira jedhanii gidilfamaa jira buusii milishaati jedhanii qiyaamaan itti ba'aa jira buusii paartii jedhanii buusaa gonofaa jedhanii ummanni asii keessaa dhawamu jira ka waan qabu gurguree waan gurguruu dhabee baarattiif darbee jira ka iffannisee jira naggaadeen naggaduu dadhabde qotee bulaan qotachuu dadhabe naggaadeen takka yoo hooskii takka gurgurra jettee 100 meeshaa fiddee gaddaabde 300 si fida gibira jee barsanuu qasif fidu kun ifii barreeffachuun beeku bar namaaf barreessaaf 300 jee 300 jii barreessi jee waraqaa namni barreessiif tana fidee dura qaba yoo inni didi ule sigale daldalaan daldalachuu dadhabe sigale akkam Oromoon qabeenya harkattee Oromoon maal harkatte mee abbootii qabeenya guutuu haga ammatti warra Amaaraati harkaa qabu isaanii gibira kafalee badhaafamu gartanii hin jiru jechuudha hayjarrini maraataa gibira kafalaa sigale inni abbootii qabeenyaa jeeti gartee ijoollee gartee kaadiree lafa saamtu tana kaadiree hojii lafa saamtu tana tadachii miskiina irra dhaabbattee gurgurtu osoon haati boochuu milishaa fi poolisaan dachii tanarra aariyanii dachii tana gurgurtu tana gartee abbootii qabeenyaa jaan sigale nama tokko naafi dimee abbaa qabeenyaa guddaa Alaamuddin fa'aa wajji jiru nama Oromoo hin jiru sigale soo saniifuu obboleeysoo manguddoo teenya dhaaphaa Oromoorraa dhaaphaa saba kanarraa dhaaphaa bara meeqa adda diidan hayyoota isaanii keessaa fixan caccabsitan akkam bilisoomni gootan ara rabbi hamdii ijoolleen tun waboon arra qabeenya Oromooti bu'aa eega wayyaaneen diigamte Oromoon gartee jijjiirama dhuferraa bu'aa maal buufate jettee yookaan gaafattu taate waboo takkittii tana qofa qawwee takkittii waboo harka seente tana qofa erga wayyaaneen diigamte bu'aan Oromoon buufate yoo jiraatte waboo jaaramte tana qofa ammaasis nageenya kadhoorku jiru waraana jaaramee lolee lolchiisee kufee kuffisee cabsee cabsu jiru kana malee atiin gartee manguddoon sa'aa 12 mana seentee sa'aa 12 ulaa namni alaansi qollofee alaansirraa banu tanaa miti yeroodhaaf nama burjaajeessuu ni dandeessa ni dandeessa sun garuu itti fufanii qaban never itti fufan qabu kanaafuu dhaabbadha ijoollee teessanii dalagu jira jaawar ilma keessan taayyeen ilma keessan marroon ilma keessan sheekka abbutaa ilma keessan ilmaan keessanii siyaasaa dalagu jira dhaabbadhaan isiniin jira akka ilma keessanii tana tanumaaniin bira kuta itti aansuudhaan barattoonni dubbii qabdan tana jabeessitanii sadarkaa namichi sun rizaayin ministeertichi sun
aangorraa ka'utti oofu qabdanii. Biraanuu Naggaa fira Oromootii mi diina Oromooti. Wanniin ani qabsaa'uuf Oromoo Itoophiyaa irraa eeguufiin qabsaawa nama ji'ee jechuudha. Biraanuu Naggaatii fi Abiyyi yaadni isaanii tokko jechuudha. Wanta narraa himi daaqoon kana Daani'el Kibiretii fi Biraanuu Naggaati Abiyyi yaadni isaanii tokko, ilaalchi isaanii tokko. Sigale Abiyyi bira taa'eeti afaan Oromootiin waan isaan yaadan afaan Oromoo siikuu jira malee garaagarummaa takka hin qaban. Tanaafi gartee qulfii biyyattii harka kaa'ee jechuudha. Abiyyi isin dhaga'u ta'a abadan isin hin dhaga'u. Akka if dhageessisu haa godhu isin. Manaas teessanii dhumu jirtan. Tokkoon milishaan manarra deemee isin fixu jira. Bakka takkatti du'a seenaa qabdu du'uutu isinii wayyaa jechuudha. Ama meeqa eega dulloomtee ama 35 ama 40 ama 60 geesse digirii takka si harka kaa'anii sanuu kan abdiin qabne ganaa digirii takkitti tanaan dalagaa harkattamuun harkattu kan hin beekne. Sigale sit taphattii jechuudha. Piippiin takka maqaa ifiitu barreeffattee hin beekne tamarkaattoodhaa digirii bitattee sigale sababa namicha sheeyxaana kana faarsitu aangoo harkatte sit taphattii jechuudha. Kana maal godhuu qabda? Kana kan firraa falmattuun sigale adeeroo yoo falmatti heddan taateetiif jabaadhuu falmadhu. Yoo ustees sheekka abbutaa jireenya Ameerikaa keessa jira Jawaar Mohammad namni hundinuu hayyoonni sagalee sii ta'e halkanii guyyaa hirriba sii dhabu kun dhiiga keenya Oromummaan nu muddee rakkachuu jirra malee sigale waa takka wanni nuu jijjiira yoo isin badhaatan ni gammanna akkan wajji gammaddan akkan wajji uffattan akkan wajji boontanii sigale akka isin nuu gottaatanii Oromoon tiyya gartee rakkattanii kararra dhaabbattanii hoggii kadhattan waan asii nyaannuun nu keessaa deebi'a. Hoggii lammiin tiyyachii boontee maal jettee shaa jettu gammachuun qabaa jechuudha. Gammachuu san isinii wajji qooddachuuf rakkachuu jirra jechuudha. Sigale jabaattanii mirga keessan falmachuu baannaan tuttuuxanii yoo dhiiftan tokkoon hoogganoota warra hiriira baasiyyan ilaal kaameraan maqaa qabachuu jiran awwaanin keessa quba qabuun isiniin yoo bakka takkaa dhaabbattanii dhukkee irraa kaaftanii harka kennisiiftanii seera sana isiiftan malee wallaahi billaahi yoo isin itti dhiiftan isiniif ta'anii jechuudha. Isiniif ta'a. Akka macal jedhanii isin laalan kanan se'e. Sigale. Kun ummata dhiiga namaa qabuu miti. Ummata Rabbi sodaatuu miti. Ummata isin dhiisii isin ijoollee kana dhiisii abbaa gadaa jilbibbachiisee arrii azaabni nuuni sodaate Oromoon jettee mammaayitu san abbaa gadaa rashan ummata diina millaa qabuu miti. Ummata battee urgaa isaa ka afaaniin hin dubbatin ka hiriiratti hin bahin miskiinticha hoteela ciisu bakka ciisa isaatii fuudhee harka hudduu duubatti hidhee rashanee jechuudha. Ummata Haacaaluu hundee isaa miskiina ilmaan isaa guddifachuudhaaf sabuma kanaa sagalee ta'uu malee karaa deemu miskiinticha san fuudhee rashanee isinii daa'uun jee hiriiratti bahe wallaahi akka isin godhuu ta'an yoo daftanii qabsoo tana finiinsitanii bira dhaabbattanii nuti isin wajji dhaabbanna isin duuba jirra qabeenyaa yaadaa waa hundaan isin duuba jirra